afaan oromoo marsaa kan lamaffaa isiniif qabadhe dhufeera. Kanaafuu chaanalii keenya qubee koo jedhu kanaaf namoonni haaraa taatan yoo jiraattan subscribe, share, like, comment gochuudhaan yaada keessan, qiiqa keessan, yaada jajjabinaas ta'uu danda'a, qiiqas nuuf kennuu dandeessu. Egaa guyyaa irraa sirnaan qubeessuu marsaa lammaffaa wajjin ilaalla. Sanatti darbuu keenya dura garuu chaalenjii tokkoon isinii kenna. Chaalenjiin kunis gaaffiiwwan 5tu qabamee jira. Gaaffiiwwan 5 kana wajjiniin ilaalla. Mee amma deebistan yaadatti qabadhaa. Isuma dhugaadhumaan of madaalaan wajjin deema. Amma miin argadhaa sun gaaffii kana gaafatamee an amma mi'eessan jira kan jedhu wajjiniin ilaalaa deemna jechuudha kabajamtoota daawwattootaa koo. Egaa akkuma beekamu gaaffiin tokkoffaan kamtu sirriitti qubeeffame? Kan sirriitti qubeeffamee jiru kanneen armaan gadii keessaa kam akka ta'e natti himtu jechuudha kabajamtoota kan koo. Kan jechuu barbaadame odeeffannoodha. Sirriitti jechuu odeeffannoo jedhamee qubeeffame isaan kanneen keessaa kam akka ta'edha. Kun akkuma argitan akka kanaa jedha. Baanis akkuma argaa jirtan kanadha. Daa meeqameettanii yaaddu? Sekendii muraasan isinii kenna. Deebii keessan yookiin yaadatti qabadhaa yookiin barreeffadhaa. 5 keessaan margattan of madaalaa. Waan biraa tokko illee ilaalinaa. Dabtaraa ta'uu, miidiyaa garaagaraa ta'uu, onlaayinii ta'uu ilaalin akkasumatti amma deebistan of madaalaa deemna jechuudha. Kanaaf namoonni deebiin kunii daataa jettanii argattaniitu. Baay'ee gaariidha. Kabajamtoota daawwattoota koo. Haala kan jiru maal jedhama? Odeeffannoo. Argitanii amma asumaan barachaa deema. O biratti daa biratti sagaleen odeeffa jabaatatti noo jedha. Naannoo odeeffannoo dhagahu naan tokkittiidhaan jabaanne. Baa kan jiru immoo odeeffannoo. Asuma dubbannu waanuma afaan keenya keessa dubbannu hin beekne jechuudha. Baay'ee salphaadha sirnaan qubeessuun akkasii galuu fi carra kan jiru immoo dubbachiistonni walitti aananii jiran kun maal dheeratan jira. Odeeffannoo. Daarra kan jiru immoo kabajamtoota daawwattoota koo akka gaariitti barreeffamee jira. Argitanii iddoo kanatti hin dheeranne. Faan jabaate aan tokkuma ta'a. Odeeffannoo. Naanis hin jabaate walumaa maal ta'e jechuudha hin dheerate jechuudha. Kanaafuu baay'ee salphaadha. Namoonni kana jettan argattaniitu jechuudha. Baay'ee gaariidha. Garuu warreen biraa isaan kun maanni sirrii miti. Sirrii kan ta'e kami? Daarra kan jiru qofa jechuudha. Gaaffii lammaffaa irratti adabinu. Caalaan mukarraa kufee miilli isaa bakka duwwaa. Caalaan mukarraa kufee miilli isaa bakka duwwaa. Isuma isin argaa jirtan. Daa. Akkuma ammaa kanatti yaalaati. Dhumarratti deebisaa wajjin deebifna. Baay'ee gaariidha. Yaaliin keessan namatti tola. Yaalaa jirtu jedheetaniin abdadha. Baay'ee gaariidha. Jechuun iddoo kamtuu sirrii akka hin taane maaliif sirrii akka hin taane xiinxalaa deema. Kana taatee moo kana baay'ee gaariidha. Namoonni deebiinsaa haadha jettan argattaniitu. Baay'ee gaariidha. Maaliif kana ta'e? Caalaan mukarraa kufee miilli isaa bakka duwwaa. Cabe jechuu barbaade. Cabe jecha gabaabaadha jechuudha. Cabe. Baarra kan jiru kun immoo yeroo inni dheerate jechuudha. Argitan sagalee kan caabe. Baabura immoo dhufee maal godhe inni dheeresse jechuudha. Kun cabe itoo hin taane caabe ta'a. Caarra kan jiru cabe. Jedheet immoo baalama godhee jabeesse hin tokkuma. Kunis dogoggora guddaadha jechuudha. Daarra kan jiru immoo caabee.
jecha hiika hin qabne wayii jechuudha afaan oromoo keessatti nuu kenne. Kanaafuu isaan kun akkuma jiranitti dogoggoraa yookiin eegsiidha jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota koo kan sirrii ta'ee jiru isa kamii kana qofa jechuudha. Kanaafuu namoonni aadaa jettan argattan baay'ee gaariidha. Gaaffii sadaffaatti wajjumaan darbina. Sadaffaan immoo maal jedhaa? Tamboo xuuxuun bakka duwwaa guddaa qaba. Maal qaba laata? Tamboo xuuxuun bakka duwwaa guddaa qaba. Argaa jirtuu miti? Dha. Baay'ee gaariidha. Argaa jirtudha yaada hundumasaa. Kam ta'a? Tamboo xuuxuun bakka duwwaa guddaa qaba. Namoonni daa jettan argattaniittu. Maaliif daa qabee? Balaa guddaa qabachuu barbaada. Balaa jedhee kan sirriitti barreeffame kanas keessa. Fakkeenyaaf aarraa kana fudhannee hiikan qaba garuu akka afaan oromootti asitti hin gabaabbate jechuudha. Amma bal'aa jechuu kan beektu nama ijisaa sirrii hin taane jechuudha. Ijisaa tokko dalga nama laalu bal'aa jedhama. Baarra kan jiru immoo baa dheerate asitti immoo gabaabbata laatitti baala jechuun gaa hin beektu baala mukaati. Mukatti yookiin damee mukaatti kan jiru baala isadha. Kanaafuu baala jettanii tamboo xuuxuun baala qaba. Baala guddaa qaba hiikan qabu. Bal'aa guddaa qaba hiikan qabu. Kanaafuu kun hin ta'u. Kunis hin ta'u sirrii miti. Caan immoo baalaa jedhamu immoo waanuma tokko hiikan qabu jechuudha. Baalaa maanni baalaa? Kanaafuu tamboo xuuxuun somba keenya irratti balaa guddaa qaba. Asitti gabaabbatee asitti immoo maal ta'e? Hin dheerate jechuudha. Balaa. Kanaafuu inni sirriin isa kanaa jechuudha. Akkas jettanii deebistan taanaan baay'ee namatti toltu. Jabaadhaa, jabeessaa. Barnoonni barnoota gaarii haa ta'u, walumaan itti fufnee arfaffaa. Ammas sirriitti kan barreeffame kan armaan gadii keessa kamtu sirriitti barreeffame jedha. Egaa jechi barbaadame shororkeessummaa kan jedhudha. Shororkeessummaa kana namni argate nama qaxaleedha. Baay'een keessa akkana akka argattan nan beeka. Kaan immoo iddootti dogoggortan of ilaaltu. Argitanii hunduma isaa ilaala. Kamtu sirriidha? Kamtu tole egaa namoonni jettan yoo jiraattan isin barattoota koo cimoodha. Baay'ee gaariidha. Haala kan jiru kun sirriidha. Kana jaalataan kun sadaanuu mana jechuudha hin taane sirrii miti jechuudha. Shororkeessummaa jechuu barbaada jechuudha. Shororkeessummaa kan hin beektu. Shororkeessummaa jedhee kan sirriitti barraa'e amma gaafa shoror argitan shoror baay'ee gabaabbata jechuudha. Gaafuma afaan keenya waamnu shoror jedha. Shoror keessummaa argitanii shoror keessummaa baay'ee gaariidha. Akka kanatti isinii gala baay'ee iddootti gabaabbatutti gabaabsuu, iddoo irra butaa qabutti irra butaa gochuu, iddoo itti jabaatutti jabeessuu kanuma jechuudha. Afaan oromoo baay'ee salphaadha. Inni kun immoo maala? Shoror summaa iddoon jiru kun sirriidha garuu shoror argitanii asitti sirrii miti. Kun tokko qofa miti lama jechuudha. Asitti tokko qofa godhe lamadha. Kunis sirrii miti jechuudha. Inni itti aanee jiru shoror keessummaa. Kunis tootaalii roongii sadhan sana sirrii miti.
shooror keessummaa. Kunis maalni wanti hiika dhabeessa jechuudha. Iddootti dheerachuu hin qabne itti dheeratee keessummaatti shooroo kan jedhu dheerina hin taane dheerate jechuudha. Kanaafuu haala kanaatiin yeroo ta'u akka inni sirrii hin taane ni hubanna. Kanaafuu deebiin sirriin sagame jechuudha. Arra jiru jechuudha. Baay'ee gaariidha kabajamtoota daawwattootaa fi barattoota koo. Hagammaatti ilaaltanii barnoota akkas fakkaatu argattanii sabiskiraayibiin gootan yoo ta'e garuu baay'ee namatti hin tolu. Isinumaaf sirrii miti. Dhaqaatii sabiskiraayib bakka jettu sana tuqaatii cuqaasaatii deebi'aa gaaffii shanaffaa wajjin hojjenna. Gaaffii shanaffaa baay'ee gaariidha. Jechi jedhamuu barbaadame buqqa'uu kan jedhu. Buqqa'uu gaafa jettu mee ilaalame inni gaafa buqqa'uu jettanii eessatti jabaata fakkaata, eessatti dheerata, eessatti gabaabbata. Walumaa kun amma maal jetti? Buqa, buqqa'uu, buqqa'uu jedha. Kanaafuu sirrii miti. Kun immoo buqqa'uu, buqqa'uu. Baay'ee gaariidha. Kun immoo buqqaa'uu. Ammasitti sirrii dhufee maal ta'e asitti immoo lama godhe jechuudha. Buqqaa'uu. Kunis maalni sirrii miti. Kun immoo buqqa'uu. Iddoo kanatti argitanii roongii ta'e jechuudha. Kanaafuu inni sirriin deebii sirriin baay'eetan argattaniitu jechuudha. Baay'eetan maalni argattaniitu baay'ee gaariidha.